Parlama keessatti uummata sagalee taa jirti. Sheekonni Harargee maashaallah zabana kana. Teena tasi koomandoo kana obboleewwan jara Muslima Tigraay fi Muslima Filistiin. Muslimni jarri qaban. Wallahi rakkoo Tigraay fi rakkoo Filistiin malee dubbattu. Ganda ofii keessatti dubbattu. Nama tokko as fidame. Amma pirezidaantiin guddaan dhimma Muslima Itoophiyaa isi komando arsiidha. Arsii keessayyuu arsii bahaati. Hin dubbanne. Altanaggare. Xisxin bisa laalem. Haa ta'u karaa keessatti hin jira tekstiin public godha. Hin dubbanne yoo jedhu arguu dhabanii miti. Akka dhuunfatti tekstii naa godhameera. Waa'ee uummata keenyaa kana maal jedhanii isa amma kaayan qabu ka tekstii kun. Tekstii naa godhuu keessaniif galatooma rakkoo miti. Public arguu. ምንም ችግር የለም ገራ ከሰት ኢተሊና namni rabbiin beekumsa sitti kenne beekamtii sitti kenne kamu atfira kullu nafsin zaiqatul maut jiraan oltan isina ani shay'in umman kullu nafsin zaiqatul maut beeku akkami sagalee ummata ta'uu sodaata why you kaf ليش تكاف يا اخي كاف الله بس انا قول namnu man qara'ee kullu nafsin zaiqatul maut kulama ergaan kun sheekotaa namnu man qara'ee kullu nafsin zaiqatul maut beeku maalif du'a soda ummata ofiiti sagalee ta'uu didaadha hada dalilun sahih sheeka kamifu every sheeka oromo kamifu kuni dalila jechu dalilun sahih jedhama kunamma sheekotiin dalilatti amanti eega duuti lubbuun kamuu hin duutii erga beeytani erga qaraatani silaa waggaari banjiraatani du'an ooltani akkaanuu du'ittu akka malee du'ittu maaliif rakkoon uummata keessanii isin mul'achuu dida waan biraa yoo dadhabdan yeroo membararra baatan akkuma obboleewwan keessan ka gallaati kadhattan akkuma obboleewwan keessan ka Tigraay kadhattan obboleewwan keessan ka Oromoo karoorrifamaa jiru kanallee kadhaa kadhu kuma takkarakkoon hin jiru ummanni kun dhugaa ummanni kun garatti isin baate duudatti isin baate isin barsiifate isin guddise qariyaa bira turtan isin qaraasifate bar haqa isin irraa qaba bar irraa gaafatamta bar osoo dandeettii qabdu osoo beekumsa qabdu ummata akkatti miidhamaa jiru kana yoo callifte rabbii keetti maal himatta nuti amma baraka wallaaluma keenyatti sagalee qabna ummata osoo nuti waan beekin nu barateeti nu beekee nu jala deemu kana rabbi guyyaa qiyaamaa irraa nu gaafataa jennee bar yeroo tokko simmeetii keenya ka ijoollummaa takko xaxxarree karaa kanaan ummata keenya bira haa dhaabbannu jenna aga wallaaluma keetitti ati ka qaraate ati ka baratte zabana jaahillee akkanaatu waan danda'u ummata isaati sagalee ta'u kana lamin zimmi tiraalle maaliif maal ما أفعل كبتمون داوان كماديف غرامو أكملت أمتها غرامو ريد but I'm adunalo thank you so much thank you الفاتو الكوابي سنغالي إننا أمتها كنا بكجرتني سغاليتا شيكوني أورومو هرميتي سامبوكاتي على جرتو أكا بنيسا موكا كيثتي على جرتو تنا سغاليتا yoo dandeettan akka wani kun irraa dhaabatu man guddummaa itti raquun hin dandamuma ichaalaaliko amma warri aangorra jiru kun bar afaan nagayaatiin afaan dippiloomaatiitiin yoo wajjaa ta'utan bar isin hin didu warra aangorra jiru isinii olomaa gurguddaa kanaami ani wallaalaan kunuu dubbisuu danda'a dubbises beeka barko yoo guddaa ol faga jiru abiyyiisan dubbisuu dhabelle warra ka'aanu dubbisee beeka amma osoo an biyya galuu daalafanaa kennaa jire abbaa fedhanne jala dubbata ichaalaaliko diyaasbooraa meeqatu doolaara 10,000 qaba 50 qaba investi gochuuf jedhetti dubbisaa oola ichaalaal followerii miliyoona 2 qaba yeroo ajandaan hin jirre nama 2,300 na hordofaa yeroo ajandaan jiru nama 10,000 na hordofaa isinii ash qabbataa skaarameetira meeqanaa kennitanii abbaa barbaadan jala dubbata kun dhugaa lafa jiru video bareda warra biyya bulchu kana ofartee hojjette bar kuma dhibba lama account keessatti argita sobaa miti kun dhugaadha
mootummaan keenya biyya bareechee jira adaanechiin teenya baay'ee finfinnee bareechitee akkana godhe shimallisiin keenya waan akkana godhe takkalaan keenya karaa baaburaa tolchee timirti beetii ijaaree jedhee baariyaalii baanaan miliyoona allaalamnaan kumni dhibbi lama kumni dhibba sadii akkaawuntii keetirra xiixaan kan deemte ittiin duwidhaa bifti iccitii matoota biyya keessaa baasuun hin barbaachisu fi malee so ani waan beeku yeroo ati quxbaa gaarii gootu biyya faarsaa warra biyya bulchu kana faarsaa gootu mootummaan si dhageeffa ufisi ante dhugaa tokko ani isiniif rabbi isinitti bu'uun barbaadu malee amma wanni isin hoteelarra looruu fi gammachiis keessaa bu'u isin buusaniif sodaattan ene naa galeessu maslahaa lubbuu keessanii dhiisa ummata keessanii jiraadha artistoota waa'ee artistootaan dubbattu artistoota oromoo thank you abbaan koomentii kana artistiin oromoo engada teedin naxalaa leemaa takka baafteef gabbaatee lafa dhiitaa turte irra yoo ummanni kee buqqa'oo sirbi oromoo sirbi teedin baase rakkoo ummata kanaa caalaa dhugaa jette aboo abbaan na yaadachiiftu sun bar dubbii yoo baay'atte nama jalaa baddi sirbi teedin baase teedin sirbi sun rakkoo ummata kanaa caalee kottee maa filattan abiyyiin jedhee ciree mana gubee hin buqqise kana xalaalee maa teedii san argite kasanu tuffii keessanii viidiyoon osoo hin bahin gidaara duuba taa'ee isin iyyisiise bar warri dheengadda teediin gidaara duuba taa'ee sirbinaan iyyaa turtan har'a yeroo ummanni keessan kumaatamaan dhumu kumaatamaan buqqa'u eessa baa keessanii dhayxan eessa dhayxan isin qabsaayaa ummataa quuqama ummataa ta'uuf dirqama amaarri oromoo arrabsuu qaba ila diinni saban qabu artistoota keenya baalaa gide hojii diinni saban qabu afaan hin qabu gosa hin qabu afaan fedhe haa dubbatu saba fedherraa haa dhufu ka saba kee wareessu mana irratti gubu sangaa irraa qalatu quba irraa muru madaabara baxabaxee obaasu bakka fedhe haa dhufu diina ummataati diinni ummataa yoo artistii sabaa taate diina kee ta'uu qabaachuu waan gootu yoo wallaalte waan gootu yoo dadhabde yoo loluu ni garaas nyaate sagalee ta'uuf hin dirqama keetii jechuu artistii yayyaan daandii artistii oromoo an artistii sabaati yoo jette yoo artistii dhaabaan ta'in ummata kanaa sagalee ta'i wal ijaari afooshaa yoo qabaatte dhaqii daawwadhu yumee ummatuma kana seenaa dalagaame maal hacee fakkeenya godhatanii haceen bar yoo oromoon buqqaatu bar dhaqee wajji booyaa ture bar dheengadda gaafa ummanni keenya daangaa sumaalee irraa buqqa'u bar haceen qaamaan dhaqee ummata wajjiin booyaa ture bar hacee fakkeenya godhatanii wanni kumaatamaan gaafa haceen du'e ummanni maraateef wanni kumaatamaan hidhameef wanni kumaatamaan du'eef wanni ila ammaatittillee du'aan isaa dagatamuu dhabee juun 29 yaadatamuuf waan gaafa lubbuun jiru ummataa jiraateef siidaa tokko oromoo keessatti siidaa yoomillee hin dagatamne onnee ummata oromoo keessatti ijaarrateetiin nu biraa deeme biyyoon itti haasa'atu isin garuu warri har'a naxalaa deemaa takka laqqayxanii sanuu namni isin xireeffatee namni isin ilaalu dhabame rabbii jedhaa sheer nu godhaa jettan waan ummata kanarraa duude galtaniif dantaa dhuunfaa keessanii waan filattaniif artistoonni amma duraa bar yuutuubii mataa isaanii qabanii bar kaaseetii mataa isaanii qabanii bar sirba baatanii shiliin giibsumunii sirbarraan barbaadanii bar har'a sirba baatanii boru koonsartiin godhatanii bar hacaan yuutuubii mataa isaa qabaataan turre bar baasee galshi dhiisee akka lillaayitti keessatti of ilaalaa turte bar eeyyaan daande eebbisaa addunyaa yuutuubii mataa isaa qabaataan turre bar hin gurguranne bar usmaayyoo buusaa bar sirban gurguranne bar kadiir martuu lubbuun jira sirban gurguranne bar kasiif jecha maraate kun kaarraati asirratti maraattu jechuun kadiir martuu ka lubbuun jiru kun warra isa biraa du'e miti yuutuubii mataa isaa ilaarraa hin qabu bar hin qabu kaaseeta tokkon gurguranne kun lubbuun jira itti dawwalii gaafadhu usmaayyoo muusaa sirba tokkon gurguranne nuuha goobanaa sirba tokkon gurguranne
Haloo daawwee ani qaamaan Sumaaletti arge 96 sirba tokkoon gurguranne. Dr. Ali Birraa akkas bar. Artistoonni amma dura turan warri Oromoo fi Oromiyaa jiraataa turan kaaseeta tokko gurgurataniin beekan. YouTubeii naa banaa jedhaniin beekan. Share naa godhaa jedhaniin beekan bar. Isiin amma walaloo kabiraa irraa karatti yeedaloo kabiraa irraa karatti beera hudduu qabdu maal jetti kazaan rabbii rasuulii jedhaa share naa godhaa. Yoo ati saba keetii dhugaan dhaabbatte yoo ati saba keetii dhugaan dhaabbatte saba keetii quuqamte saba keetii sagalee taate qabrii keessatti namni si hordofu. You know? Isin artistoota gurguddaa miti ani yeroo waa'ee saba kiyyaa dubbadhu takkaa share naa godhaa jedheen beeku. Amma yoo as jala jirtan TikTok qabdaniin beeku. Mee an amma erga waa'ee zaa dubbadhu haga leenca hunda kennan kana birrii kennan bara. $700 no leenci lama. Share naa godhaa giftii naa kennan jenne jechuudha. የህዝብ ልጅ ስትሆን ilma sabaa gaafa taatu artistii sabaa gaafa taatu ustaaza sabaa gaafa taatu waan gootu hunda keessatti kadhaata akkasiin barbaachisu. Saba keetiif gaaf dubbattu rabbii keetiif saba kee abdannan ምንም ነገር wanni ati dhabdu tokko hin jiru. Birrii barbaaduun argatta, mana barbaaduun argatta, konkolaataa barbaaduun argatta. Sabaaf jiraachuun dursa garuu. Meena taazaba. Artistiin sirba baatee rabbii jara share naa godhaa hin jenne hin jiru. Iyyaan daandish addaame hodanya warra garaa. Eessan sabni akkuma sabarraa duudaan garagalte sabni sirba kee jibbe bara. Onnee sabaa keessatti deebi'a. Rakkoon Oromiyaa kutaa garagaraa keessatti amma dheengadda torban darbe keessa ijoollee xixiqqoolee mushurraa reef fuudhanii baranoo jireenya ofii jijjiiruuf highway karaa qalloo Itoophiyaa kana keessatti Harargeerraa Jimaa of Finfinnee ol geessan shoot godhaa turan jechuudha. Qilleensa irratti kamilee lama qabne qilleensa irratti kalacha addaan facaasaa turan jechuudha. Artistiin tokko akka waan Harargeen artistiin qabne akka waan Harargeen Oromoon ta'ini akka waan Harargeen saba kanaaf hin qabsaa'ini Oromoon bar qabsaa'etti Itoophiyaa bilisoomsee ofii gabrummaa keessatti kufee bara. Warri amma maqaa Oromootiin baalaa gizee ta'e gammachiis oofu kuni lafee fi dhiiga ilmaan ofii gabbaree isin fidee bara. Iyyaan daandish artistiin sheeyini baalaa silxaaniin warri aangorra jirtuu fi warri humna qabdu kaarra gammachiis biyya keessa ooftu. Bakka ati irra jirtu kana kasi fide ummata ati irra manarraa buqqiftu kana jechuudha. Bahaadhiyaa wal dhageeffatee karaa cufee qeerroo kumaatama itti gabbaree dhiiga qeerrootirra dhiigni qeerroo galaana ta'ee wayyaanee waggaa 27 isin ergataa turte achi keessaa buqqisee baasee isin ol seentanii kun abbaa manaa itti ta'ee kun abbaa konkolaataa itti ta'ee kun garaa itti baasee amma ummata kanarraa gurra cufattanii jechuudha. Balaan jira rabbi isinitti haa buusu. Tokkoon nama humna qabu ka aangoo qabu ka rakkoo ummata kanaa argeetiin hin callise rabbiin musiibaan jirre mana keetitti haa buusu aboo. Atiin humna qabdu atiin sagalee qabdu osoo argitu ummata kanatti callifte musiibaan jira rabbiin mana keetitti haa galchu. Ummata akkasiin hin jiru. Iyyaan daandi walaa ka silxaana qabu walaa ka dhageettii qabu. Roorroo Oromoof Oromiyaa irratti deemaa jirtu kana osoo irraa dhaabuu dandeettu atiin sodaatteetiin hin callifte atiin osoo irraa dhogguu dandeettu callifte atiin boochisaa jirtu musiibaan rabbi sitti haaseenu mana kee musiibaan rabbi haaseenu laraata tetti gabbayii dubbadhu waggaa 100 jiraattu maali አያሳዝናችሁም እንደ ህዝብ አያሳዝናችሁ ማል ኡመተ ምስኪና kana maal godhu jettanii niko arra Harargee booya boru Arsii booya iftaan Jimmaa booya iftaan Ajaan Wallagga booya ganduma gandarra zoortanii ummata kana yoo boochiftan maal argattanii dhabarko ummanni miskiinni kun waa takka isinirraa barbaadu gargaarsa isin hin gaafanne bar damooza isin hin gaafanne bar nagaya qofa isin barbaade bakka salaam situt
Oromoon nagaya qofa barbaada. Aangoo keessan irraa dantaa miti. Nama ganda kiyyaa aangoo naa korte hin jenne. Nama an beeku aangoo naa korte hin jenne. Nagayaan qofa bahee galuu barbaada Oromoon akka walii galaatitti. Oromoon guutuun nagaya qofa barbaada. Salaam bakka salaam situut. Aangoo barbaadanii deema achi gaaratti walii bayaa. Achi gaaratti uummata keessa bayaa muka walitti ofaa rakkoo miti. Barbaachisaa taate onnee